Karaa kee milkii kiyya naaf qajeelchi. Yaa Waaqayyo lafa gaarii na oolchi. Maqaa koo moo maqaa koo moo? Kot kot. Koi. Maaloo? Ani. Eda. Maal narraa qabda ammatti? Maal? Maqaa koo akkamittiin mandara keessa deemtee magaalaa dhufte? Ani Anaafatti wal beekna kanaan dura. Biyya akkamitti ani maqaa keessa naa Anaafatti kanaan dura wal beekna. Wal jedhe amma samiti. Anaafatti duraan wal beekna. Maqaa koo mandara jaarsa gama sanaa biratti mandara sana gamattis dheetee na maqaa koo deessi. Ani moo maqaa kootiin nagadu maqaa kootiin nagadu dhugaatii maal isinii maqaa Namtittiin anati anaan na beektaa ati kanaan dura. beekuufu Akkamittiin hiree qoy gaaffiin sii qabu sii sii gaafatu akkamittiin hiree akkamittiin hiree kanatti maqaa koo dhuftan. Abeet lafa dhudhaa dhiisa maal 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 Ila maal godhe an ani moo ani isinii yoo siin godhin namtitti yoo ni tu yoo siin godhin maaliin godhe badii tu qoy irra deebiin gaafadha. Ammas nan gaafadha. Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Ammas nan gaafadha. Namarraa waan tokko maqaa koolaa dhoofteetta taatee jennaan maqaa koo ila iddoo iddoo buna dhugduttis maqaa koo dhooftaadha. Nan an dhageera. Ila ila na dhaggeeffadhu. maal Dhaggeeffadhu. Ammas dhagee adda baafadha. ani isinii dhaabe Qoy. Qoy. maa waliin hubannu ani akkamitti isaan ani nama iyyuu tuqu ani waaqa sodaa nama tuqa. Ya seexanaa eessatti argee nama silattii keessii kenne. Gaaffii kana seexanaaf wareegu eessumatti hin arga magaalaa baadiyyaatti argeetti danda'a. Inuma didde namtittiin. Ani magaalaa kana keessatti anaan asitti kan na deebistii kun. Yaa Waaqa namtichuma erga dalatti fidi. Ani waan beeku waaqan kadhadhee bula namatti hin bu'u namnis natti hin bu'u har'a garuu waan raajii argaa jira biyya kana kee yaa Waaqa namicha kana irraa qabi ani isattuu maal akkamitti maqaa isaanii dhahaa ani moo isaan warra abbaa biyyaa warra baala abbaa akkamitti maqaa isaanii dhahu hin maaliyyuu. Gama sana jirti kun. Kottu kottu. Adda baafatan miti ree. Ila kana dura sitti meera miti sitti meera. Ee natti himte. Ammas taa'an jiru. Qoy anaafatti dhimma walirraa qabna. Na beektaa anaan na beektaa. Akkamitti isinii immoo. Na beektaa anaan kanaan dura. Akkamittiin maqaa kiyya achi deemtee gamana deemtee maqaa koo dhuftate. Maqaa kootiin nagadu. Maarree. Maqaa qabaahu. Obsaa takka eebbifame. Ati akka minaraaramtu. Waaqayyo isaa kabaja. Ati minaraaramtu. Adaraa mucaa baraata. Elaa Waaqayyo araara jaallata. Ati dhala eebbaa Namni nama lolu kun akkasii wal Hin araaramtu. Hin araaramtu. Elaa araarami Waaqayyo araara jaallata. Gaaffii isii kan jedheera kanaan dura. Seexana. Ajaa'iba! Eeyyuu geessita. Maal godhette? Waan ta'e gaafadheera icciitiidhaanii. Na raawwateera deebisuu. Gudii seexan sii deebisee kadhannaa kee dhagayeera seexan. Amma immoo galchuufii barbaada. Baay'ee gaariidha. Kootu baasittanii maaddii seexanni jiru. Argatteera? Barbaadeen dadhabe. Hin jiru. Hin jiru. Ani immoo siifan arga. Hin argitu? Ee. Eessa jiru? Namni lama ol lolaa mucaa koo karaa kanarraa. Eessi. Gamasitti ol lolaa jiru. Namoonni lamaan kun baay'ee ol reebanii ol lolaa jiru. Inni tokko nan araaramaa jedha. Inni tokko na araaramoo jedha. Inni na araaramoo sun seexana. Inni inni na dhiiga. Fayyaa mataa. Ee seexana dha inni na araaramoo sun. Isaaf galchiisadha seexanni. Eesh jedha egaa. Silatii koo silatii koo silatii koo. Ana ati gidduudhaa bahee jedhe. Namni biyya kana jiru namni biyya kana jiru. Ati gidduudhaa bahee. Namitti kana harkaan baasii. Sitti meera. Dhiisi. Dhirsa koo maal? Araaramuu barbaadda, nagaa fiduun barbaadda. Hin barbaadu. Nagaa balleessee nagaa nagaa fidi, nagaa mana kee. Obbo, Nagaa fidi. eessuma Nagaa fidi. Nagaa ramta, nagaa ramta. Hin barbaadu. Maaf nagaa ramta? Nagaa fidi. Bakka nagaa fide, nagaa fidi. Namicho. Nagaa barbaadna. Namicho. Jaalala barbaadna. Na dhiisi. Nageenya fidi. Na dhiisi. Jibba dhiisi. Namitti kana harkaan baasii qoy. Tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e. Arraaboo gaashee Tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e. Namitti kana Araaramuu barbaadda. Hin barbaadu. Araaramuu barbaadda. Hin barbaadu. Jibba dhiisi. Hin barbaadu. Jibba dhiisi. Maali? Si barbaadeen dadhabe. Qoy ammoo irra jiraan. Qoy. Maaloodha? Maali? Seexanaa waa wareegeen ture. Ani seexana fakkaata horeen. Fayyaa masaan argadhe kun oolaa Abbaa kee manneen. Abbaatee isammaa asitti maal Namni araara hin walloo. barbaanne namni jaalala hin qabne seexanaa gaaffii jalqaba gurra. Abbaatee suma ammas ture miti. Fayyaa masaa. Meera dhaggeeffadha. Ana sababa hin qaba dhaggeeffadhu. Ati galata keetti jabaa. Gashadheera. Akka ta'e ijoollee koo. Mucaan kuni Waaqayyo wayiif waa godha. Akka inni itti nama barsiisu ajaa'iba. Ani isinii olirraa qabuuf kunoo mucaan eebbifamaan namni yeroo kana nama ol lole olirraa qabu jira. Namni ol dhiisaa nama kadhatu jira. Nu gidduu bahee nu Inni garuu namni olitti nama dhaqee ol nama lolchiisan inni garuu inuma siin kadhata, inuma siin kadhata. Inni diddan lubni dhufe fannoo ol qabe hin diddan eenyu sin araarsu re. Kana booda Waaqayyo saba waan hojii hojjeta. Seexanaa fi wareega wareegee jedhee obboleessi keenya kun gaabii baatee bullukkoo kana fakkaata. Kana gaafa achitti argu ya seexanaa ya seexanaa seexanni jiraane. Hin jiru as hin jiru. Seexanni hin jiru. Argitu seexana jaal. Hin jiru. Jira. Seexana jaal hin argitan. Seexanni si keessa, isa keessa, isa sana keessa, qeesii keessa, monoksee keessa, barsiisaa wangeelaa keessa, faarfataa keessa godhe nama kuffisaa oola, nama diigaa oola, biyya Keessa hin jiru. Kanaaf obboleessi keenya gaafa fatti galchu namatti galchiisa galchatu dhabe seexanichi. Nan araaramaa jedha tokko. Hin araaramoo jedha. Inni hin araaramoo dhusu. Abbaate. Jedhaadha. Natti gashaa na wareegaa natti asirree. Mee dhaggeeffadhu mucaa. Inni nan araarama jedhu, inni nan araarama jedhu, inni jaalala labsu, inni nagaa barbaadu, inni lola namaa hin barbaadne, araara barbaadu nama Waaqayyoo. Waaqayyoo ituu waan baay'ee isaa yakkinu, utuu waan baay'ee balleessinu nuuf dhiisaa oolaa, nu jaallataa oolaa, harka isaa bal'aa, gatiittii isaa bal'aa, nu baatee, ba'aa keenya hunda danda'e, nuni kun nama balleessu, nama ajjeesu, waan nuni hin goone hin jiru. Marzii namaa qopheessine, nama lollee, cuubii baadhannee nama eegganne, kan hundumaatu argu Waaqayyo akka sana nu agarree nu dhiise. Ati garuu irra darbuufii dadhabdee, feetu dhugaadha feetu sobadha dubbiin kun. Obboleessa kee nan ajjeesa malee hin araaramu. Kun seexanadha. Seexanni immoo warra ofii isaatii nutti mul'atee nu qora miti. Seexanni si keessa godhe, isa sana keessa godhe. Hin araaramu kan jedhu hundumtuu ofiima isaa seexanadha. Hojii seexanaa hojjetamaa. Kanaaf nan araarama jedhe hafuura qulqulluutu irra bu'e. Hafuura lama jira. Hafuura qulqulluuf hafuura hamaa. Inni qulqulluun kunoo gaarii nama dubbisa, gaarii nama hojjechiisa akka isa kanaa. Inni immoo dogoggorri isaa seexanaaf horii. Abboonni keenya, harmoonni keenya utuu hin beekin, utuu beekanis korma Si wareegu. kadhadheera argadheera. Egaa seexanni egaa ogummaa ogeessadha seexanni. Hafuurummaan isaa irraan fudhatamne gaafa samii irraa darbatamu hangafa ergamootaa ture kanan beektu barattaniitu. Amma har'aatti hangoo isaati irraa fuudhame malee hafuurummaan isaa hin fuudhamne dhokataadha hin mul'atu ogeessa seexanni. Karaa baay'ee akka Waaqayyootti ikkoo ituu isin ciistanii abjuudhaan isinitti dubbata. Waaqa fakkaatee, ergamaa fakkaatee, qulqulloota fakkaatee. Amma kadhannaa isaa kan dhaga'e seexana moo waaqa dhattu? Waaqati dhaga'e. Waaqayyooti kadhannaa kee dhaga'e malee seexanni humna ittiin kadhaa kee sii guutus hin qabu. Sitti fakkeessa malee. Kanaaf gaabiin kuni mucaan koo kunis qalbiin jijjiirratte. Miti kun? Hin jijjiirratte. Jijjiirradha. Eeyyee. Erga Waaqayyoo akka inni jedhetti jira jiru ta'ee dhiifaman godhaaf. Akka gootu waaqni keenya barruu isaa qulqulluudhaan ofii keenya madaa keenya nuuf madaa'e waan baay'ee nu danda'eera. Araarri isaa nuuf baay'ate, nagaan isaa nuuf baay'ate. Ani nagaa koon isiniif kennaa jedhe. Kennaan Waaqayyo nuu kenne maali? Nageenya, nagaa, jaalala. Kana nuuf laateera waan ta'eef obboloota keessanitti gara dhiphatiina. Mee maal si godhe? Mee baay'ee qoy sababuma isaaniitti maaluma sitti balleesse? Ilaa abbaate. Takkaa callisee ishee. Ilaa gobanaasaa fa'aa gama gaafa natti mani maqaa makee lafaan kaa'u. Maqaa makee laa afaan isaarraa maqaan keenya dhabamu naan jedhan. Tolee. Asiin immoo gama sanatti hin ce'e. Bakkumaan deemutti maal namichi kuni maal namittiin itti gama sanaa maal dhimma maalii sirraa qabdi naan jedhan. Malee isarraa iyyuu hin dhageenye. Isarraa hin dhageenye, waa Ilaalaa uummata Waaqayyoo. Kanaan nama lolaa oolla, kanaan nama jibbaa oolla, kanaan nama hari'achaa oolla, waan afaan namaarraa hin dhageenye, waan abbaa isaarraa hin dhageenye jedhanii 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 guyyaatti yoo qarshiin 2 sobaan argame amma galgala lafti dhihutti tuma namatti darbu qarshii dhibbaa gad deemu. Soomni dachaadhaan sobamaa oole jedhanii jedhanii jedhaniiti nama loluun nama jibbuun namaan loluun gaarii miti. Waaqayyo immoo isa sitti balleesseefuu dhiiseedha. Kanaafiyyuu mucaan koo waan Oh, balleesseef. oh, Ay, amma amma si dhiiseera. Balleesse. Ee, bakka ni gaafa. Ati immoo ati immoo seexanaa fi korma kan wareegan jiru ijoollee kun. Hoolaa gurraacha dhugu, korma dhugu, soogidda dhugu, gaabii dhugu, bullukkoo dhugu. Mana qaaduwa mana waaqa tolfamaa deemee namni dhaabatu baay'ee jira. Waaqayyo kana haa oolchu. Atis waaqa waaqa caalutuu qabdu, waaqa raarri isaa nuu baay'atetuu qabdu, ganda mana waaqa tolfamaan dhaabati. Waaqayyo kee amanamii si wajjin jira. Araarri kee baay'eedha. Dhiifamni kee daangaa hin qabu. Araarri kee baay'eedha. Dhiifamni kee daangaa hin qabu. Harka kee irratti guuruu yaa gooftaa. Si malee kan nuuf ta'u hin jiru. Si malee kan nuuf ta'u hin jiru. Didiyaadha galanni keenya ulfina isaatiif kaanee hundi keenya waaqa jiraatu hundaa dabarsee